Deemus ta'us ayyaadan badaa of miliqeen an of barbaada. Akkam baane seenee rakkoo mala dhabe kan keef koo. Akkam baane seenee rakkoo mala dhabe kan keef koo. Annan dhiifne yaadni kee hoggayyuu yaadaan si faana badaa. Annan dhiifne yaadni kee hoggayyuu yaadaan si faana badaa. Angoodaan isa seenaa natti taate si dhabuun garaan jaalatee gowwaa hin fayyisu soosobu. Garaan jaalatee gowwaa hin fayyisu soosobu. Natti laaliin jaalalateeti waan amiitee har'aa bor dhuftaa osoon eeguu natti dhiitee fuula mana koo takkaan cufamne si eeguttee. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya, akkuma agartan guyyaa har'aa bashannana ajaa'ibaa akka bombii dhoosu kana irra oolleetiin amma kaameramaan nama nooraa waan hin qabneef uma warraabaa turree amma gara manaa deemuuf deemna jechuudha. Meera, qophiin guyyaa har'aa kun oolmaa guyyaa har'aa maal fakkaata? Oolmaan guyyaarraa maal fakkaataa caaltu haluutti? Bareeda. Isin tole? Bareeda. Baay'ee. Wallahi dhugaa immoo hin kijibinaa, kan dhugaa dubbadha. Kijibnee. Yeroo duraa waca keessa jirra waan ta'eef sagaleen keenya illee kan isaan isin haasan sun hin dhagahamu. Amma achirraa fagaannee nama nu waraabuu illee waan hin qabneef uumaa keenya waraabuu jira, kun akkana tollee akkana isin jenna. Kabajamtoota keenya, bashannana ajaa'ibaa kanarra oollee ana garuu baay'ee natti tolee jira. Isinoo akkam isin tolee moo tokko? Nutis kunoo nutti tolee jira. Akkana bobboonni shaashaa jennee bakka bashannanaa dhufnee nyaannee quufnee duunee akkasitti alhamdulillah galatee deemnaa jechuudha xiqqoo booda. Akkanatti. Atoo Anis akkasuma hin jedhu. Maal jette? Nyaannee dhufnee bashannannee quufnee amma immoo gara manaa galuu jirra. Tole, kabajamtoota, akkuma agartan kana amma gara manaa ofirraa deemna. Oolmaan keenya kana fakkaatee jechuudha. Kanattiin oollee ka guyyaa afuraffaa illee haga torbee tokko yeroo boqonnaa qabnu kana iiduma goona inshaallah. Warra mana madaamii jirtanii garachirra kan ta'e illee rabbi isin haa dabarsu, akkana fataa isin rabbi isin haa godhu isin jenna. Inshaallah. Akkanaan isin jenna, kabajamtoota keenya, baay'ee nutti tolee jira. Kotta, baay'ee tokko nutti tolee jira, dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee nutti tola. Iddoon nu jirru kunis baay'ee bareedaadha. Bakka ajaa'ibaa dhufnee jirra. Akka isin waraabu jirra. Akkasitti isin waraabaa jirra. Eeha. Kana fakkaannee jira, wallahi baay'ee nutti tolee jira. Maal goonare, kanaafuu gaa haaluma kanaa itti fufnaa isin jenna. Inshaallah. Akkasii mire. Akkasuma, akkasii miti. Akkasuma, akkasuma. Natti laaliin jaalalateeti waan amiitee har'aa bor dhuftaa osoon eeguu natti dhiitee fuulaan mana koo takkaan cufamne si eeguttee. Deemus ta'us ayyaadan badaa of miliqeen an of barbaada. Akkam baane seenee rakkoo mana dhabe kan keef koo. Akkam baane seenee rakkoo mana dhabe kan keef koo. Mee maaluma siif godha, maaf yaadaan gaaditee na hiraarsita? Mee maaluma siif godha, maaf yaadaan gaaditee na hiraarsita? Yaadaaf yaaddoo kee kanatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Akkamii nagee qabdanii, fayya qabdanii jirtanii, jajjabaatanii isiniin jechaa arraan kana iddoo bashannanaa jirra. Haajii fi Caaltuu haajiin nu fidee jechuudha iddoo bashannanaa. Saniifuu daawwattoota fi kabajamtoota keenya, kottaatiin wajjin bashannanaadha, kottaan wajjin shaashaa jiraadha isiniin jenna. Akkasitti jechuudha iddoo bashannanaa dhufnee akkana shaashaa jechu jirra. Kunoo anaa fi Caaltuu wajjin jira. Shaashaan baay'ee jirra jechuudha. Akkanaati daawwattoota fi kabajamtoota keenya, arraan kana ashi bashannannee, fataa jennee, shaa jenneeti galuu deemna jechuudha. Caaltu, salaamata nu gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa baga jiraattan? Iida Arafaatu akkami goona dhiiroo, Caaltu? Iida Arafaamu kan kana caalu. Inshallah Iida Arafaatillee kan kana caaluun goonaa jechuudha. Yoo Rabbi achi nu gahe, warra amata gahu Rabbi nu haa godhu, alhamdulillah. Duraan dursee Rabbiif galata galchuudha wanti caalu hin jiru. Maaliif ama tokko ta'e amata kana ni geenye illee hin yaanne jechuudha. Yaani murteen ta Rabbiiti, alhamdulillah, dandeettii isaatiin asiin nu gahee jira jechuudha. Akkasitti har'aan tana kunoo bakka bashannanaa jirra, Haajii wajjin, Caaltuu wajjin asitti argamnaa jechuudha. Har'aan tana asii bobboonnee, shaashaa jennee, shaashambaa jennee akkasi gallaa jechuudha. Mee Caaltu, maal si fakkaata mee har'aan tana asitti argamuu kan? Haadha, bakka kana dhufnee bashannannee bohaarree akkasitti taa'uu keenya baay'ee gammachuu guddaan natti dhaga'ame. Warroonni akka keenya ofirraa shaashan baay'achaa jirtan isinis yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Faa yeroo gaarii isinii haa ta'u jechuudha. Akkanaati daawwattootaaf kabajamtoota keenya. Isa hedduu takka waraabuu hin dandeenye, dubartootaatu guutee jira jechuudha. Akkasitti maal jeetiin isiniif hima, gaarraan tana hedduu takka nutti tolee jira. Namni hundinuu nama jaalattan wajjin, jaartii teessanii wajjin iddoo bashannanaa dhaquu qabdanii, iddoo bashannanaa dhaqxanii wajjin bashannanuu qabdanii isiniin jaa, shaashaa jaadha. Koomantii jala mee maal taane mee? Dhalti maaliin ta'ee jira mee? Gurraachoftee uffatteera. Hin Soommanni gurraacha'u. dhukkee sirraa kaasteera. Soommanni dhukkeen irraa kaasee jira jechuudha. Mallaan dirri viidiyoo keessa mul'atu kun hin jirtu as. Asii fi viidiyoo keessatti akka hin fakkaadde dhiira. Adda adda. Anatu sirra gurraacha kan hin mana taa'u. Xiqqoo siin irra gurraacha. Laa, ficaasanii firra diddibee. Maal ofirra diddibee? Ficaasanii firra diddibee. Saniifuu waan firra diddibiniif akkana fakkaataa jechuudha. Haa isii isiin. Saniifuu anaa hiyaa miti gisee kana na harkanii. Ani waan inni of hin dibneef si biraatti gurraacha jechuudha. Isanumaaf malee ani naaf eegdu tokkuma fuulli kan. Ati na biraatti faranjii fakkaata. Oh, la la la. Hin fakkaadhu. Daaraa san ilaalama. Ahaa miti, waan fuularratti diddiban takkaa jira. Saniif irra diddibee jechuudha. Ana adiitis ni beekan jechuudha daawwattanii. Saniifuu anaaf eegdu tokkuma jechuudha fuula kan. Maali, bakki tun sitti hin tolle, Caalu? Bakki tun sitti hin tolle? Dubartoota galaa. Dantaa isaanii haa galanii. Akkasitti jechuudha. Hisbiin asuma jiran isiniin jaa, wallaahi daawwattoota keenya. Hisbiin hundinuu asumatti argamu. Habahaa birraa yaani kabaadiyaa hundinuu asitti argamaa jechuudha. Akkasitti jechuudha, kabaa birraa, kabaa kibbaa asitti argamaa jechuudha namni. Nutis asitti argamna, hello hello. Iida godhu jirraa jechuudha. Inni kun dhiiroo akkam ta'e, akkam yaani, maaltu nurraa irrate dhiiroo? Wanti nurraa irrate ni jira. Harkaas qalama godhannee. Ayyoon godhadhee godhate malee. Dhiifama garuu. Ahaa, ati waan mushurraa taate. Ee, waan mushurraa ee sanii fi atillee mushurrumaa, waan ammaan tana jadiida waan dhufte mushurrumaa jechuudha atillee. Jechuun koo narraa darbeera jechuudha. Oo, akkam gaa? Ani ture ka argan yeroo. La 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 la, akkasii miti mee, akkasitti fi yaadin jaammee. Caaltuun tun nu bira qaaliidha, garuu akka nu bira qaalii taateef hin beektu isaa. Saniifuu akkasii hin seenii jaammee nurraa daawwattoota kana koomentii jalatti ibsaadha. Saniifuu nuti nu bira qaalii osoo waan feetii yoo taate. Galatooma. Akkasuma akkuma na bira qaaliitti daawwattoota birattis qaaliidha itti beekuu qabda. Tamam? Mee amma daawwattoota kan keetiif maal dhaamtu? Bashannana murtaa'aa ta'an isaan hin jedhan kan. Eeyyoo, bashannana murtaa'aa ta'aadha. Daawwattoota kan jechuun bar warra yeroo rakkanne rakkoo kan jetti himannu, yeroo gaddine. Gadda keenya itti himannu, yeroo gammanne gammachuu keenya waliin qooddannu. Daawwattoota keenya, wallaahi hedduu isin jaalanna. Nuuf jiraadhaa, nuuf turaa, nu jajjabeessaa. Karaa hundaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Yoo isin hin jiraanne nama nu jajjabeessu hin qabnu, nama hamilee nu godhu hin qabnu jechuudha. Nu jajjabeessaa isiniin jenna egaa karaa hundaanuu ahamishii. Akkanaatiin isiniin caaltu mee ta'u. Anis nu jajjabeessaan isiniin jedha. Du'aa nu godhan isiniin jedha. Ulfaadhaa, galatooma. Galatooma daawwattoota keenya. Nuuf jiraadhaadha. Hedduutu akka nu bira qaaliidha daawwattoonni keenya kun beekani. Dhugaan isiniin jaa, daawwattoonni keenya hedduu nu bira qaaliidha. Kan bahaa dhiyaa jirtan, kan kaabaa kibbaa jirtan, kan biyya alaa jirtan, kan Itoophiyaa jirtan, hundi keessanuu nu bira qaaliidha. Shamarran biyya Arabaa taatus. Maaliif laalaa, shamarran biyya Arabaatis ni beeyna. Saniifuu hedduu takka isin jaalanna, hedduu isin kabajna. Waa hundaa'uu Rabbi isin haa laaffisu. Waa hunda Rabbi isin haa gargaaru isin jenna. Galatoomaadha. Hanga dhumaatti nu faana turaa isin jenna, viidiyoo teenya isiniif hin maraa jechuudha. Hanga addeen dhufutti as tatteenyee ina. Bye bye. As wayaa naqu. Suura kan qabu viidiyoo waraabaa. Viidiyoo waraabaa. Namatti hin qabu. Deemus ta'us ayyaadan badaa of miliqeen an of barbaada, akkam baaneen seenee rakkoo mala dhabe kan keef kan koo, akkam baaneen seenee rakkoo mala dhabe kan keef kan koo. Annan dhiifne yaadni kee hoggayyuu, yaadaan si faana badaa. Annan dhiifne yaadni kee hoggayyuu, yaadaan si faana badaa. Angoodaan isa seenaa natti taate si dhabuun, garaan jaalatee gowwaa hin fayyisu sossobuun, garaan jaalatee gowwaa hin fayyisu sossobuun. Natti laaliin jaalalateeti waan amiitee, har'aa bor dhuftaa osoon eeguu natti dhiitee, fuula mana koo takkaan cufamne si eegutti. Natti laaliin jaalalateeti waan amiitee, har'aa bor dhuftaa osoon eeguu natti dhiitee, fuula mana koo takkaan cufamne si eegutti. Deemus ta'us ayyaadan badaa of miliqeen an of barbaada, akkam baaneen seenee rakkoo mala dhabe kan keef kan koo, akkam baaneen seenee rakkoo mala dhabe kan keef kan koo. Mee maaluma siif godha, maaf yaadaan gaaditee na hiraarsita? Mee maaluma siif godha, maaf yaadaan gaaditee na hiraarsita? Yaadaaf yaaddoo kee kanatu ruhii tiyyatti ulfaatee, harkoota jaalala kee akkan taane rafeete, harkoota jaalala kee akkan taane rafeete. Natti laaliin jaalalateeti waan amiite, har'aa bor dhuftaa osoon eeguu natti dhiite.